ka'uusaatti baay'ee gammannee jirra. Daa'ima keenya barii halkan ka'uutiin sa'aatii 11:00 2000 kaanee daa'ima keenya gaggeessuuf akka baratan cimsuutti jirra. Ayyee gaa'aa kabajamtoota hordoftoota keenyaa isaaniin maqaa keessaniin ni galateeffanna. Daa'imman kunoo mana barumsaa isaaniitti akkamiin baratu? Daa'imman kana faana himannaa walii waan isaan baratan isin biraan geenyaa turtiin keessan Oromiyaa Broadcasting Network waliin haa ta'u. Afaan Oromoo hundee Oromummaa gurraachi mi'aawa yaa sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jajjake gurraachi mi'aawa yaa sagalee kee cirracha bishaanii. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa yeroo ammaatti gaa barattoota manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti baratan keessaa barattoota kan mana barumsaa gooticha jeneraal Taaddasaa Birruutti baratan faana kan nuti imala keenya taasisaa jirru. Manni barumsaa kun baruu barsiisuun afaan Oromootiin gaggeeffamu kun baay'ee gaariidha. Barattoonni kallattii adda addaatiin aadaa isaanii, seenaa isaanii, afaan isaanii guddisuudhaaf maatiinis mootummaanis geejjiba ramaduudhaan. Bakka adda addaatii kaanii bakka sanatti yeroo naan argaman barumsa isaanii hordofaa jiru. Baay'ee gaariidhaan gaggeeffamaa jira jechuudha. Isin amma gaa Oromiyaa keessa barsiisota hedduudha kan jiranii Oromoonis barsiisota hedduudha kan qabu. Isin amma magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti keessattuu mana barumsaa kana keessatti isa jalqabaa kana keessatti barsiisuu keessaniin akka barsiisaa tokkootti maaltu sitti dhaga'ama? Akka barsiisaa tokkootti mana barumsaa yeroo jalqabaatiif handhuura Oromiyaa kan taate magaalaa Finfinnee kun. Seenaan isaanii, afaan isaanii, duudhaan isaanii hundumtuu badee irraanfatamee kan ture kan deebisanii dhaabuudhaaf magaalaa handhuura Oromiyaa taate kana keessatti afaan kanaan mana barumsaa kun banamuun anatti baay'ee gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Ammas imala keenyaan egaa manneen barnootaa afaan Oromoo kan handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessa jiran gara garaatti kan nuti imalaa jiru. Amma immoo tajaajila sarbisii isa lammaffaa keessa seenneeti kan jirru. Gara mana barnootaa jeneraal Taaddasaa Birruutti kan nuti imalaa jiru. Inni egaa hojii isaatiin gootummaatiin dabarseetu kan jiru. Isaan kunis egaa gootummaa isaa dhaaluudhaaf seenaa keessatti iddoo addaa kan qabu mana barumsaa gooticha jeneraal Taaddasaa Birruutti kan barataa jiranii sarbisii isa biraa keessa kan argamnu ammas imala keessaniin dhufaana tura. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa amma immoo sarbisii isa biraa keessa kan jiru isa keessa immoo barsiisaa biraa wajjin kan hin jiru. Ani carraa guddaadha jedheen ilaala. Sababni isaas akkuma beekamu yeroo dheeraaf manni barumsaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti handhuura Oromiyaa kan taate magaalaa Finfinnee keessatti banamuu akka qabu
Abso yero era kature bekamada gati yero era saba romo kinomo mota romo kature bekamada kunis barakana kesati melkae manni barum safan romi fan persisu magala fitine kesati bana musa bekamada kana kesati mo ane akabar sisat romia kesa durgomin gage famel kesa jifachudan mana musa kana ratti persisu cara kana gachunko ane ko cara gudat nilala qabso ummato romo baratti rate kana kes milkai argame kana kesati jalqabatti akabar sisat ko tech kesati machunko ane sera akasena to pot nilala ju amma kutaa bulchiisa magaalaa Gullee kan argamnu mana barumsaa gooticha jeneraal Taaddasaa Birruuti. Egaa barattoonni sigaa bifa kanaan gad isaan gara mana barumsaa isaanii seenaa jiran kan itti aanu immoo cikee seenne isin daawwachiifnaa nu faana tura. Kurti mi awa ya ansagaleke tiracha bishadi bay ini jajake menu umarte itihayanu ilman ha persifnu General Taaddasaa Birruuni seenaa ummata Oromoo keessatti ummanni Oromoo barachuu qaba kan jedhuun seenaa guddaa goota hojjetanii darbanidha. Nutis carraa argame kanaan seenaa isaanii kana seenaa isaan hojjetanii har'aa ummanni Oromoo itti fayyadamuudhaaf argate kana akka mana barumsaa magaalaa Finfinneetti afaan Oromoon baname kanatti nutis ummanni Oromoo magaalaa kana keessatti seenaa isaa aadaa isaa fi duudhaa isaa akka inni deebisee dagaagsu carraa kana carraa argame kanaan barsiisonni keenyaa hoggansi mana barumsaa kana tokko taanee carraa kana nus ummanni Oromoo akka itti fayyadamu gochuudhaaf hojii kana kutannoodhaan hojjechaa wanta jirruu fi inni kun baay'ee barsiisonni keenyallee hin gammachiisa amilee kaasa barattoonni keenyallee amilee guutuudhaan mana barumsaa kana nuffii tokko malee dhufaniitu barachaa jiru jechuudha. Afaan Oromoo hundee Oromummaa Afaan Oromoo hundee Oromummaa gurratti mi'aawa yaa'ansa. Hayyigaa akka kabajamtoota hordoftoota keenyaa ammas mana barumsaa jeneraal Taaddasaa Birruu handhuura magaalaa Finfinnee Oromiyaa keessatti kan argamnu. Egaa gamoon ammarra jiru kun immoo gamoo ol dheeraa kutaawwan yookaan immoo darbiiwwan garaagaraa afur qabudha. Isa keessaa immoo bakki nuti amma argamnu kun bakka barattoonni kutaa afuriffaa itti barataa jiran. Barattoonni kutaa afuriffaa caa keessa jiran akkamitti barataa jiru laata? Maal barataa jiru magaalaa Finfinnee keessatti? Nufaanoo imala. Afaan Oromoo hundee Oromummaa Afaan Oromoo hundee Oromummaa Afaan kitaabaa fi dabtara Afaan Oromoo keessa nu baafatu. Kitaaba keessan fuula 26 boqonnaa 11
Jumpa bala kongkolata jodoh demi ni. Baik, kalau saya nak share kita muda cuma, bahaya kita jadi cuma tak cuma ni pasai. Untuk indah ini segala rumah saya, ya demi itu kokoha, ya kali segala. Nama kerana karang ini demi ni, karang puni mara indah ini kerana. Karena demi ni, ini segala kamera berhenti mah. Segala kamera itu. Sagale, bahaya dari sagale, kaya kopi, sagale, bahaya tu radhi umamnya, komas ini cari tu, sini. Mana barunsa agot itu general tadi sah beruke setida. Ia akan nut email sifnes indah wajib akan juru asitimo. Hoji nama jalan kami kuna kapal bela tu gam tamati beratur ta malu jadi tajir akan juru asit. Misi segam tamati beratur ta kan tani nebrater kamu makake senetima. Makangko bersisa uzo yoro gafanjira ma university sifnet karimama doktorat. Mega isini kuanti kuna kapal bela tu akak full durate curo hoji ni afan orang muka galafin sifnes setak. Jabatok gochulaf asitti cimina la kamito jota jirtu ga waagud gudara kanu jenne koren gam tamati ga fajal kabas maati mbaka jirutti da kan filame fede kenyan hojjechunu rajira mana barum sa kana gudisunu rajira afan romo magala finne ke satti debe da bachutu rajira jenne hundi kenya ratti wali galle koren kun wan haran rakko wan kabufi waheddu buah gurguda hujan ni ramai orang bermusakan itu. Kalau sila mana tifirudan, yeroti hujan ni kamna. Wan tiri no daf biro bernota lene gini yeroti kota kunti. Yeroti kalau sih kisah kenyak esa bahf nilai seresi najira. Biro bernota wan gurguda hujita. Wan tiri no mo namni feda sarra kae walit fifine wahid hujita tu rechula. Karena fi mana bermusakan abah cuci ni. Umman ni orang mo magala kan kita setuju ini ini bukai awak cuci curah gawat mati. Hei kau dah kapa? Hei kasal pamit cuci. Karena fikir saya kan cuma sudah afam ma hoji guru dah jut najir najir tani tikan sinjutan. Saya kan cahalan jadi suno hau amo sahur kamal datergam tu me. Amma mana orang saya kan aku membeka mu kuta keji wani rakasi hamak kuta sedih titila. Amma mana orang saya kan aku faham apa tamit. Sagal kuran kurato kau kuralama itu fahamaiu. Amma toko sana fi sujita jiran tam. Biro baru tahu ni sudah batal jira. Sagali hamba kuda lama amas barat ufukasi jalan kabuka pa. Malif ijole kenya baka berat ergu himbar bano. Ijole kun akata bekanin, kilensa bekanin, bersisa bekanin, bekanin. Haga kuda lama tiri tani. Ijole kun hafi tani yar jiru rakani itu. Ega mani baru sa kungu dah curafi. Biro baru tahu kofa miti kangkana gudisu. Mani baru sa hana wasati. Mani baru sa hana romoti. Magalah mani baru musafir orang ramai magalah fikir kesan jiru, han orang mauti malay, hamiru baru nota romia. Kofa, mici, kanafi, bersihan, baratan, matim baratota, hawasni, fi orang mumbi ala orang mumbi ya kesa, waligala mani baru musafir malor barat. Jadi hundum tu yoga gara, fikirin han ura kan jiru. Mereka na malay, akasumat tim fikirin han ura jenne, nuti ilap sini cula. Fikirin han uran, hujir Amerika na. Hujir Amerika na, ani waning kabun. Kita apa bithe fikirin anda? Toko komputer bithe tu video gari dah. Toko tu rufe lah berani nujale hingji binu. Toko tu rufe kau bilisoni nugalce hingji binu. Mani barum sa akanan gudate full ratte. Isa haza dan fikirin han ura jenu. Mereka naik fikirin han ura agar rai cula. Umur ratte gasi macam rakan afai demati. Kesat tu hayut orang murah. Mal tu ikam aje tuan masing jatuh kena gel mangdo dah mil kesura. Takofa amma si hayota orang mabra lafi nijra, ana dah balat hechura, ane lepas si saya university nambeka, malin akaya dekanya tinuti university orang mian kesi juriyoti kate, magala kan kesatti karorfate mana barang satu kotak jaru danda, bukumar, university matu waligale hawas ni university matu mana barang satu fimfine kesi kotak jaru danda mana barang satu fan orang mo, ambon, bulagan, bulehora, jiman dan bidolun haromean madda walabun universiti ni oromia kesejiran otu irati rubbatani meshar anis gargaru randau mana barumsa afan oromo toko toko dabalu randainya kanabu di finfinne kesetecul akka kanatin finfinnen magala guddo oromia han ura oromia ta umirkan esi namale hasaran barifuman kufaran hindim kanada kanafi nama hundar rayu kama hundar rayu hayon ni lenji suran ille Lain jenis lebar baca ada. Kapa jam tu tak hodur tu tak kena aga isanin hayu kan aja curam. Makake senin gudar akan galat heaven. Wan isan jiran kuni mukda amne hujir rolchun. Kalau tak kena tu, imala kena nama sesi dawa cisa jira. Han nuru romi ama galafin finne keset. Man nembar nota fan romo. Nufan imala. Afan romo, hunde romo, afan romo, hunde romo. Amma
ammas kan argamnu anuro oromiyaa magaalaa finfinnee kutaa bulchiinsa magaalaa gullallee keessatti manni barumsaa jeneraal taaddasaa birruu dameelee garaagaraa afuri kan inni qabu kutaa bulchiinsa magaalaa gullallee keessatti ammammoo kan argamnu isa lammaffaa keessatti gamoosa lammaffaa jechuudha asitti barattoota kutaa shanii hamma saddeetitti jiran kan barataa jiran ta'uusaadha kan nuti odeeffanne maarree barattoonni kutaa shanii hamma saddeetitti iddoo kanatti barataa jiranoo barnoota isaanii haala kamiin kan isaan geggeessaa jiran imala keenya gaazexeessaatiin imallee isin imalsiifne isin daawwachiisna ammas turtiin keessan imala gaazexeessaa kana faanaa ta'u. Gaa mana barumsaa kana keessatti immoo kan nuti argamnu gamoo isa biraa irratti gamoon kun gamoo ol dheeraa abbaa darbii afurii wayita ta'u barattoota kutaa shanii amma saddeetii kan irratti barataa jiranidha barattoonni kutaa saddeettaffaa A keessa jiran barnoota afaan oromoo magaalaa finfinnee keessatti akkamiin barataa jiru duraata nu hordofaa. Cirracha bishaani baay'inni jechake gurratti mi'aawaa yaa'an sagaleeke cirracha bishaani baay'inni jechake meenuu marte itti haa yaadnu ilmaan haa barsiifnu hin haa guddifnu wal haa yaadachiifnu jechoota adda adda ittiin haa barannu siyaasaa fi herreega galmaada keenya eegaa seenaa keenya kallacha tokkummaa hunda bilisummaa. Kutaa saddeettaffaa A keessatti amma kan waliin barannee turre maarii kutaa saddeettaffaa A keessatti immoo barattoota immoo waliin barataa turre keessaa tokko na bira jira Daani'eel Tarrafaa jedhama. Daani'eel barnoota akkam? Barnoonni gaariidha. Dansa baay'ee namatti kan natti toludha. Yaadichis barnoonni gaarii kan natti tole kan yaadaa jirus barnoonni mana barumsaa kana keessatti kan ittiin barachaa jiru afaan kiyya waan ta'eef baay'ee gammachuu guddaa natti dhagahame akkasumas immoo afaan ofii ittiin barachuun sabboonummaa waan ta'eef magaalaa Finfinnee keessatti immoo afaan Oromootiin manni barumsaa nu banamuunsaa baay'ee guddaa natti gammadee jira. Duraan dursa carraa kana waan alattaniif galatoomaan jedha. Nuun afaan keenyaan barachuun keenya tokkoffaa maalummaa keenyatti sabummaa keenyatti akka boonnuudha kan nu gargaaru. Irratti dabalataas immoo afaan keenya akkamitti akka guddisuu qabnu barnootaanis kan nu laatamu kanadha. Sanarratti immoo dabalee namni afaan isaatiin baratullee akkamitti akka jijjiirama fiduudha kan tokkoffaa. Arguu dandeenyu fakkeenyaaf yoon kaasee ilaale fakkeenyaaf jechuudha biyya akka Israa'eel fa'a akka Chaayinaa fa'a yoo fakkeenyaaf ilaalle biyya Ameerikaa duukaa hidhata qabu garuu jechuudha afaan isaanii sanaan fayyadamaniidha kan isaan biyya isaanii guddisaa jiranii nuummoo maaliifidha afaan Oromootiin barannee biyya keenya Oromiyaa biyya keenya Itoophiyaa kan hin guddisne kan jedhu inaaffaa guddaadhaan kaaneetudha kan nuun barachaa jirru kanammoo dhugumaan addana kan jirru barattoonni ammaas jirru abdii guddaa horanneedha. Kan nuni gara fuulduraatti adeemnu akkasumas immoo kana duwwaa miti lafa dhiphaa kanarratti teenyee barachuun keenya nuni bor lafa guddaa akka qabannuufidha akkasumas immoo lafa bal'aa irratti baanee akka nuun sabummaa keenya ibsun oromummaa keenya ibsunuufidha afaan oromoo ittiin barachuun keenya kan nu gargaaru sanarratti immoo eenyummaa keenya maalummaa keenya akka ittiin ibsannuuf kan inni nu fayyadaa jiru jechuudha. Akka kabajamtoota hordoftoota keenyaa ammas imala keenyaan waa hedduudha kan nuti ilaalaati jirru mana barumsaa gooticha jeneraal Taaddasaa Birruu magaalaa Finfinnee keessatti barsiisotti sigaa hojii hedduudha kan isaan ogummaaf muuxannoo isaanii qoodaatti jiranii asitti immoo barsiistuu tokkodha kan biratti argaman barsiistuu lamlama abbabeedha kan isaan jedhamanii yeroo ammaatti isaanii mana barumsaa kana keessatti jechuudha afaan ingilizii barsiisuudhaan kan isaan ijoollee kana qarqaaraa jiranii mee haalli bariifi barsiisuu akkamii barsiiftu. Baay'ee gaariidha. Baay'ee namatti tola jechuun ijoolleenis fooyya'oodha amma dandeenyu nutis irratti baay'ee hojjechaa jirra amma dandeenyu amma nu mijate nu irratti hojjechaa jirra ijoolleenis fooyya'oodha ani asitti hojjechuu kiyyas baay'ee itti gammada jechuudha. Tole egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa kutaa jalqabaatiin jechuudha manneen barnoota afaan oromoo magaalaa finfinnee keessa jiran keessaa mana barumsaa gooticha jeneraal Taaddasaa Birruutti argamne. Kan kutaa tokko hamma saddeetitti jechuudha gamoowwan garaagaraa fi bakkeewwan garaagaraa kan jiran lamaan irratti kan isin biraan gahaa turre kutaa tokkoffaa kanumaan xumurreetu kan jiru manneen barnoota afaan oromoo kanneen biroo
kan magala finfinne ke sejiran sadar kama de rattargamu kutala mafa kopi kanatin turba walti debina barsiftu ga maqama ke sanin nangalete fadda kopi lenkenya oromia broadcasting network garu itifufu turtin ke sanan masnu fana taw afa normo TV Hour.